Dafa dafa. Haji Hassan as gaya. Amma namni fudhatu Ustaaz Mudassir Ahmad. Mudassir Ahmad. Ja'afar Xaahir, Ja'afar Xaaha, Qaasim Abdurrahmaan, Eenyu bakka bu'ellee fuudha. Bakka Qaasim nama bu'ee Abdurrahmaan. Kunoo dhufe. Warri maqaan keessan dhahame insha Allah saffisaan gama waltajjii nu dhuftanii yeroo nurraa deemaa jira. Muddassir Ahmed. Jaafar Xaaha. Jaafar Xaaha. Eshi itti gaafatamaan itti gaafatamaan dhaabbata Rufeeydaa gama waltajjiitti dhufuun badhaasa adda qaba. Badhaasa addaa sheeka keenya Sheek Amiin Ibrootii fi Ammaar Sheek Amiin Ibrootiif qabaa'edha. Itti gaafatamaan faawundeeshinii Rufeeydaa gama waltajjiitti akka nu dhufu isa affeerra. Obbo Abdiisaa. Abdii sirraa qabdi biyyis. Fudhadhu. Jaafar. Gal. Jaafar Xaaha fuudhaa bakka. Ulfaadhaa. Haji Hassan faa ulfaadhaa. Haa geeshi kanan. Inshallah itti gaafatamaan dhaabbata Rufeeydaa gama waltajjii dhufee jira. Sheeka keenya Sheek Amiin Ibrootii fi obboleessa keenya Ammaar Sheek Amiin Ibroo gama waltajjiitti affeerra. Gama Nasraa Tarreetti kootu. Takbiir! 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 Ayyeegaa dhaabbanni Rufeeydaa dhaabbata dubartoota irratti bal'ina Itoophiyaaf akkasuma Oromiyaa keessatti yeroo ammaa kana dalagaa jiru. Hamilee sheeka keenyatti taana jedhanii sartifikeetii bareedaa kana qopheessanii dhufanii jiranii. Takbiir! Takbiir! Ayyeegaa itti aanee Ammaar Sheek Amiin Ibroo barreessaa kitaaba seenaa abbaa hawaasaa kanaati. Innillee galata guddaa qabda akka dhaabbata Rufeeydaatti siin jenna jedhanii ni jiranii. Takbiir! Inshallah asumaan sheeka keenya Sheek Amiin Ibroo sagantaan itti aanee jiru sagantaa isaanii waan ta'eef kallattimaan dhaamsa isaanii ka waliigalaa akka hawaasaa nu dabarsan isinii affeera. Jazaahumullahu khayran. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وهند درة ربي قيارة haala amma irra jirru kanatti walin nu fide galanni isa haa ga'u alhamdulillah. Ulamaa'onni bakka bu'oonni majliisa Islaamaa, imaamman masgiidaa, naggaadonni, haawwanii fi shamarran, dargaggeessi, akkuma waliigalatti hawaasni magaalaa Adaamaa maqaa kiyyaa fi maqaa maatii tiyyaatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Dhugatti guyyaan har'aa guyyaa ilmaan kiyyaati. Guyyaa kiyyallee mi? Guyyaa ilmaan kiyyaati. Guyyaan ilmaa jabaadha anin hafuun hafinii je'e mirriisaan. Guyyaa har'aa kana ijoollee tiyyatti hamilee godhuuf akka an argu kanatti hawaasni bakka taa'u dhabe kun dhugatti waltajjii amma dura taasifne hedduu ture. Guyyaa har'aa kana immoo wahiitu na keessatti dhagayama. Akkasi beekaa, hin dogoggorinaa, dubbii fi moluun yeroo nama miliixeen argan jedhan. Guyyaa har'aa maaliif akka ta'e illee hin beekne, wahiitu na keessatti dhagayama. Gammachuu akka amma duran arginiitu na keessa jira. Edaanuu bakkiti manaan keessa jiran laaftuu miti jechuu naa gale. Ani namumaatu na qaba malee an nama niin qabamuaun seenee beeki. Dhugaa isinii himaa beeki. Ani anaatu ka namaati malee namni kiyya jechuu tana eeyba kitaabaa tanaatu na qaraayse. Ta edaa namni edaa anilleen nama ni qabaa jechu. Guyyaan har'aa waa guyyaa Amiin Ibrootii mi beeki. Ani gowwallee mi ka waan hanganaatiin gowwoomu. Guyyaan waa guyyaa Amiin Ibrootii mi, guyyaan guyyaa ulamaa'ii kanaati. Warri seenan isaanii galmaa'uu qabe, silaa galmaa'uu qabu, kuun fuula Rabbii jira, kuunilleen tattaa'uu jira. Guyyaa har'aa kanarraa dargaggeessi da'waa keessa guddate, guyyaa barruu Ammaar tana bu'ura godhatee hayyoota isarraa akka barreessu dhaamuu barbaada. Yeroon Ammaar kitaaba kana keessa katabe akka isatti yeroo jabdu, yeroo namni yuunivarsiitii irraa eebbifamee magaalarra deemee mastaawaqaa laalu hujii barbaada. Akkasii beeki, nama maatii qabu ka amma eebbifame, namtichaa biyya teenyatti midhaan facaasee hogga midhaan mishingaan dhalee aduun qabdi. Isaa barana fuudhu. Namni amata fuudhu beeki waan qabu duguugee duguugee mana qullaa hafee fuudhaa beeki, nama Rabbi rahmata godheef malee. Kana midhaan inni facaafate roobni qabe. Akaafaa fudhatee ooyruu keessa dhaqee, "Yaa Rabbi," jedhe, "odoo an si tahee ati na taate, silaa ati barana fuute, warri keessan ufirraa si baase, awwayin akkatti si laalaa, yaa Rabbi," jee jedhe. Roobni yeruma san roobe jedhu. Sii barana fuudhe ka warri ufirraa baase, yaa Rabbi, silaa si ta'e ana taate waa akkatti si laalu. Ni roobeef jedhanii beek. Akka beekanitti kadhatanii beek. Yeroo san keessa isaa jiru Ammaar kitaaba kana katabe. Rabbi isa haa guddisu, jazallee Rabbi haa kafaluu fi ulamaa'iin akka Rabbi ijarraa hambisu akka du'aa'ii gootaniif isin hin kadhadha. Imala tana ani waa kophaan imallee beek. Imala maatii wajji imale. Amata 20 duraa barnootaa fi yeroo muraasa anaa kophaa imale. Amata 20 irraa hafe immoo maatii wajji imale. Haadha Ammaarii wajji imale. Haadha Ammaar jechuun olii gad hiikaa oolullee gabaabsine, Khadiijaa gadaa kanaa jechuudha. Allahu Akbar. Akkasi beeka. Khadiijaa gadaa tanaati. Maaliif silaa jettanii, maaliifii kana sharrahee cinaa kitaaba kanaa ni ta'a. Maaliif jecha kana jette jechuu kana osoo irra deebi'e takka taakka lama sadii afur jee cinaa kitaaba kanaa ni ga'a. Isilleen galatoomi jechuu barbaada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fuula keessan duratti aalama sheekotiin jaartii maqaa yayyaamuu fi galatoonfatuun ulfaatu kana keessatti haadha Ammaar hoggu 1000 galatoom jechuu barbaada. Allahu Akbar. Yoo feete samiin haa cabxu, 1000 galatoom jechuu barbaada. Allahu Akbar. Waan hin ji'uu fedhu yoo jiraate, ilmaan keessanii irratti xiyyeeffadhaa. Ani kana isinii dhaaba. Pirojektiin mashruucni nuti irratti wareegamuu qabnu mashruuca ilmaaniiti. Nuti nuun galle waan birootti yeroo finne. Hafteen sirraa haftu, wanni ati duniyaa tanarraa nin qaba jettu ilmaani. Ammaarii fi Munzir ijoollee guddisuu isaanirratti baran. Ilmoo guddisuu. Ani immoo odoon fuudhiniin ilmaan namaa guddisa. Odoon fuudhiniin nama fuusisa. Akkasii beek, ana bira laafuma. Odoon fuudhin nama 100 dhiyaatu fuusisa. Osoo ilmaan hin qabne ilmaan namaa leenjise. Ilmaan kanarratti guddisa baranne. Waan silaa ijoolleen namaa argatuu qabdu. Ijoolleen gabbaatee taphatuu qabdu. Maaskilaa fi waan takka takka ari'uu qabdu. Bakka bashannanaa deemuu qabdu. Hunda irratti haraam goonee akka keenya akka nama guddaa amata 40tti guddifne ta'u. Ijoollee xixiqqoo akka nama amata 40 jiruu jechuudha. Gizee garii hoggan kophaa taa'u. Waan kana yoo Rabbi na gaafate akkamiin godhaa? Ijoollee ijoollummaa isaanirraa agabsuu, waan silaa ijoollummaa argatuu qabanirraa agabse, dhiiroo Rabbi wayi na gaafataa shakka yeroo gariitu. Akkana keessa yeroo mana madrasaa dhayxe hin beeytu ijoolleen tun, yeroo mana quraanaa dhayxe hin beeytu. Amas 7tti quraana fixan, ama 13 hibzii fixan. Quraana Allahu Akbar. Quraana qara'uun, quraana haffazuun barnoota akaadaamii barachuu nama dhoorka namatti fakkaata nama gariitu. Akkasii mi beek? Barnootuma duniyaa gubbaa jiru hunda isaa miftaahni isaa quraanatu. Allahu Akbar. Namni miftaahni isaa quraanaan baname umriin honga'uu beek. Yuunivarsiitii duniyaa tana gubbaa jirtu ta maqaa isii yoo dhawan achirraa hin eebbifame yoo jee namni tokko, namni bakka jiru xiqqo malee ruku'a godhuufii deemu. Takkaa nama amaanaa qabu nuu baasuu hin dandeenyee beeki yuunivarsiitiin sun. Nama amaanaa qabu, nama mirga namaa eegu, nama nama kabaju, nama hujii isaa kabaju, nama gubboo nyaanne, nama hawaasa ija takkaan laalu, duniyaan takka uumuu hin dandeenye beeki ilaa aduu irratti. Sartafikeenni immoo jalarraa ilaa gubbatti xiqqo malee saaxina tokko guute. Yoo heddina baay'ina digirii fi maasha Allah waan isin lakkooytan san sanduuqa guutaa beek. Namni amaanaa qabu, namni haqa tiisu, eessarraa tolfama? Masgiidaa fi qur'aanarraa tolfama. Taarikaafin isin hin jaatu. Seenaafin isin hin jaa jecha kanatu. Nuti akka hawaasatti ilmaanirra dalaguudhaaf mana barnootaa qabaatu qabna. Mana barnootaa kanu fakkaatu. Namni har'aas keessa jiru alaa liyuballighi shaahidu minkumul ghaa'ib. Waan jiruu jarrabee isinii hima. Mana barnootaa kanu fakkaatu qabaatu qabna. Mana barnootaa kanu calaqqisu. Naggaadeen as keessa jirtu. Kasaahibni salleen jiru. Mana tokko ka barnootaa keejirraa ilaa haayaskuulitti mana barnoota nu fakkaatu qabaatu qabna. Maal jettan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ijoollee as keessa guddatteetu ijoollee amaanaa qabdu ta'uu danda'a. Ijoollonni magaalaa ani irraa dhufe ijoollonni ilaa kutaa 12 dubraa fi dardarri wajji taa'een qaraane. Akkasii beek, magaaluma Dire Dhawaa laaftuu tan. Namni keessan beeku beek. Ijoolleen tun akkana guddatte. Eeguma yuunivarsiitii seenan dhiiraa fi dubri wal bira taa'u achitti argantu. Yeroo kana ree namni nama of beeku waan isa baasu ni ilaallata. Akkana hogganaabe. Keejii ijoolleen oolmaa daa'immanii keessaa'uu oolmaa daa'immanii daa'ima fuunee bakkuma agarre geessina. Ajaloo dhaggeeffadhaa. Daa'imni yeroo xiqqaa kana ni kataba, ni kataba, ni dubbisa, afaaniin waa qabsiisan. Namuu akka beekanitti mana eegan kun mazmuurii fi ni wallisiisa hoggaa gabbaasetu. Akkasii beek. Ilmaan itti fidanii mi akka beeku godha. Waa wallisiisa. Yeroo boqonnaa waan afaanitti guurus wama ofii fedhu afaanii guuru. Hadaraa namni ol ilmaan daa'imman qabdan bakka isin fakkaattu malee hin geessinaatu. Ni ustanii egaa? Allahu Akbar. Nin beeka waan ustaniif. Bakka san hin qabne du. Bakka hin qabne gara dachaafannaa sheeka jechuu keessanii beeku. Akkam goona gara dachaafnaa jechuuf ustan. Amanni kun akka ta'ettu as ga'e 2018 nuti keejii takkarraa ilaa 3 oolmaa daa'immanii mana barnoota Kutaa takkarraa ilaa 12 mataa keenyaa qabaatuu qabna. Allahu Akbar. Yoo akkas hin taane deemaa godaanaa biyya tanarraa. Deemaa firraa bakka biroo deebi'a kuunis bakka dhuftanii dachaa kuunis bakka lafa qotan Oromiyaa tana keessa bakka ooyiruu qotanii jira achi deemaa qotaa. Dhuguma isin himaa beek nama ja'anii nawaarii jettee mattaawaqaan fudhatin magaalaa tanatti yoo waan anjuu kana godhuu baate. Maallaqa kun hayaaskuulli bilaashii mi. Kafallee ilmaan keenya qaraayisaa jira. Keessanitti yoo kafallee haraama? Maal jettan? Manuma kiishuma kiyyaa fuudhee kiisha keetii yoon kafale dhoorkaadha. Naggaadeen tokko yoo dhabne sadii afur taha. Biizinasa. Wanni maallaqa bilaashii mi silaa gurratti si himaa beek. Namaatu sirraa itti heddummaata fi akka itti sitti himu dhabee beek. Wanni maallaqaa bar. Wanni tolaa mi maallaqa. Ammumarraa nuu karoorsaa. Walit dhufaa kutaa takkarraa ilaa 12 mana barnootaa qabaatu. Kanuu fakkaatu. Isinii galaa? Koollejjii jarri keenya'uu ma'ahadaa fi koollejjii nuu godhanii jiran. San guddifna yuunivarsiitti. Akkamitti bakka mannaafashaa, bakka bashannanaa ta nu fakkaatu qabaatuu qabna. Qajeeloo dhaggeeffadhaa. Ijoollee guurree numa yaanuni wayi dhiifnee takka takkaa dhiiftanii hannaan numa yaananii bar. Bakka bashannana maarroo tamaarroo maarroo numa yaanaa bar. Bakka ijoolleen itti bashannantu ta nu fakkaatu, suuran achi maxxanfamtu nu fakkaatu, sagaleen achirraa baatu nu fakkaatu akka hawaasatti qabaatuu qabna. Mana haakimaa kan nu fakkaatu argannee jira hedduu jira. Kunoo Doktor Ummadillee taa'u jira. Hedduu jira kan hin maqaa isaanii hin beekne. Doktor Jamaalii as ture. Kan wakkalaami. Kabiir Hussein Rabbi rahmata haa godhu funoo mooraa keessa jiru. Akkanaa beeki namni hogga waa ummataa dalage umriin irraanfatamu beeki. Rahmatallee ji'uu baannu dachii tanarra waan dhaabbanneen sheekiin sun sawaaba argata. Hawaasni waan ufii ta isa fakkaatu hin qabne hawaasa jedhamee lakkaa'amu arran sii himaa qajeeluu dhaggeeffadhu. Ijoollee bakka bashannanaa tokko yoggaa geessinu sagaleen nuti achii dhageenyu xala'al badru aleynaa min thaniyyaatil walaloota nagaa ta dur hin beeka nama guddaa fi beeka isaan ta ammaa ja'an yoo fedhan. Kanuma kanaafi sagalee san achii dhageenya. Suuraan nuti naannawa sanii agarru wanni nuti agarru waan nu fakkaatu. Maallaqaa beeki tolaami. Dhiira naggaadee waan sanirratti hojjattu barbaadaan. Ta hawaasa ufii fayyaddee maallaqa teessee elmitu. Ni elmitii bar. Innilleen gaadituu beeki. Gaadiin dhumee bar. Ni elmuu qofaa bar. Naggaadee akkasii barbaada ta aqlii qabdu. Horii jechuun horii ummata keetiin fayyaddee atis fayyadattu. Horiin atumti teessee elmutu horii mi anaa siin je'e katabi dhabanii akka kiyya kana jiraatu irra wayyaa beeki. Dhugaa sii himaa beeki waraabeessi namni narra foon fedhu hin beeku anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhe. Katabi. Anuu horii silaa fedhe miskiinaa mi? Wallaahi horii akkasii ufuuf waan si ajaa'ibsu. Horiin an irraa gammadu ijoollee saahibban kiyyaa jira ka buna ergu. Hoggaan mooraa san dhaqe haawwan, shamarran nama 300 ol mana kana keessa taa'ee kintaala bunaa tokko tokko gad jiysee waa keessaa guuru ka afuufu argatu. Guyyaan an guyyaa san irra gammadu hin jiru. Horii jechuun horii namni si wajji hojjatee waa irraa argatu jechuudha. Amma sii galaa? Manni barnootaa namni bu'aa irraa argata atis maallaqa argatta. Manni haakimaa namni bu'aa irraa argata gammadee fuula kee hoggaa dhufe namticha beeku bismillaahi rahmaani rahiim je'ee waan namaan dhaggeeffatan san sirra kaaye guyyaa san irra gammaddu ni jiraa? Waa isinitti hin mul'anne na fakkaata. Isinitti mul'annee beeka. Dhibbatti 50 duruu fayyitee waati. Xiqquma si godha malee. Takkittuma bismillaa san dhageesseen 50 dhukkubni kee kute. Shantamuma hafe wal'aana namtichi beeka. Wal'aansi bakka bakka mannaafashaa bakka bashannanaa bareedduu takka namni tolche cidha islaamaa geggeesse gammachuu islaamaa geggeesse namni akka kiyyaa ka rakkate kunilleen sheeyni maal asii godha ka jedhanii cinqan kun bakka akkasii ijoollee fudhatee hogga dhufe bakki surree isa fakkaatti gammachuu moo gammachuu miti kana barbaanna kana hawaasa jechuun horii jechuunis horii kana horii ufiifis waa argataa ummata kan kee gargaartu jechuudha. Kanan guyyaa munaasabaa kanaan isinii dhaamuu barbaada. Waan dogoggora tahee teessoo tana keessatti argamee, waan kataban keessatti illee argamee, suuraa takka ta ulamaa'ii anaa gad kaayanii ana suuraa irraa ol kaayan saniitu naa ta'uu dide. Suuraa sanillee dhiifama isin gaafadha. Sheekh Mahmuudii fi Doktor Jibriilii fi Sheekh Abdulqaadirii mudhii tiyyaa gad godhuun sun waan akkasii na ulfaate nagarre. Dhiifama, sorry, I'm sorry. Hedduu waltajjii dhiyoo tana deemne irratti moggaa takkaan nin gammadaa, takkaan xiqqoo wahiin na dhagayama. Ani akka ililliiti. Ilillii waan jane maal janiini? Abaaboo. Maal jedhii waan tan? Abaaboo yoo tuttuqaa heddummeessan ni duuti, ni amaarti. Amaaruu waan jettan akka dur ni beektanii mi? Ee, ni mataa kana akkana tuttuqnaan ni duuti. An akkasi. Maqaa kiyya kakaasaa ooluun fedhu. Maqaa kiyya hogga kakaasan akka abaaboo saniiti ani du'aa deema. Waltajjii dhiyoo tana deemtu hunda irratti amiin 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 jechuun sun akka ilillii sanitti matarraa xiqqo malee na gad laaffise. Saniifuu dhiifama isin gaafadha. Waan maquma kiyya kaka'e saniifuu. Ani waa nama bakka faarfamu jiruumi beeki. Lakkooysa kiyya an ni beeka, quxuriin uffadhu takkaa wallaalee hin beeku. Waan Rabbiitii beeki, lakkooysan ufii uffadhu annumaan beeka. Namni yoo sanii ol je'es, sanii gad je'es humaa na hin yaachisu an. An lakkooysa kiyya ni beeka. Haa ta'uu namni ree wahuma ja'a jettan isin waan Rabbi isin jechisiise, ammoo akka isin zannii yaaddan sanii ol akka Rabbi na godhu Rabbi kadhadha. Rabbiin amata dheeraa kana anaa umrii amata 20 hin guutin yoggaan an dhaabbadhee waa himu, yeroo san namni waa ol dhaabbatee himu hin jiruu beeki. Katabinaa si himaatu. Namni ni booya, mana kana guutuun, masgiinni hundi ni booya. Booda hoggaa gad bayan, an bar waa kitaabni nan boochifne, mucuma xiqqaa waa himu kanaan na boochise jedhan. Akkas jedhi beek, an waa kitaabni illee na jiisetiimi. Akkamin namni akkanaa waa himaa, namni hanganaa? Namni hanganaa akkamin waa hima? Amna san irraa ilaa har'atti eenyu ka na tiyse? Allaaha. Bu'allee buusuu baadhu dogoggora hamaa ummanni kiyya irraa qalbii caphu dogoggoruu na eewalee sanirraa na lagee Rabbii har'aan na eege galanni 1000 isa haa ta'u. Allahu Akbar. Galanni lakkoysa hin qabne. Adaamaa gaafan dhufe warra Adaamaa Maqallee isin faarsisuu dadhabu maqaa isin hin arrabsuu jeen sheekkotii dura dhaabbadhe. Faarsisullee yoon dadhabe abadan maqaa keessan hin arrabsiisuu jeen. Wayni isin arrabsise ilaa irratti ganallee Rabbii na eeguu Rabbii kiyyarraa kadhadha. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wamaa tawfiiqii illaa billaah. Ka nama qunnamsiisu Rabbi. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Waan tokko ka ulamaa'ii kanarratti ani ittiin faarfamu tokkolleenu akka hin jirre beekaa. Haa ta'u maalinin uf booharse yeroo garii? Gizee garii miidiyaa OBN yoggan laale joolleen takka yeroo jaalalaa jedhanii waa wal gaafatan. Ati jaalalti akkamitti si eegaltee? Waan darree beek. Wanni sun waan darree beek. Eega namtichi sun akka itti intala takka jaalate himuun sodaatin, ani maaliifin amna keessa dhufe sodaadha jechuu onnee na godhe. Gara hogganaaf namni akka dubra itti jaalatee odeessaa jira. Gara hogganaaf ani immoo karaarra dhufe maa sodaadha jee onneen na godhamte malee sodaa qabaa beek. Ni sodaadhe beek. Hundaanuu dargaggeessi keenya warri da'waa Islaamaa jala guddattan wanni isinirraa eeynu dachaa Ammaar kana isinirraa eeyna. Amniti amma lammiin tiyya argaa dhageettirraa, afoolarraa gara katabbii, gurraan dhaggeeffaturraa gara katabdee dubbisutti aduu har'atti daangaadha jedhu. Hin galle isinii. Waan an jee hin galle yaa. Gurrumaa waa dhaggeeffatuun. Katabbii namaa dubbisuun irraa katabanii dubbisutti isin daangan har'atu. Allahu Akbar. Afoolli daangan isaa har'atu. Allahu Akbar. Afoolli sunuu barru deebi'uu qaba. Argaa dhageettiin barru deebi'uu qabdi. Guyyaan har'aa seenaa daangaa. Afoolaa fi argaa dhageettiirraa gara katabanii dubbisuuti guyyaa larraa daangaan. Dargaggeessi kun dhaloonni qubee kana dalaguu qaba jechuudha. Hawaasa dubbisu ha barreessu. Ha seenaa barreessu qofa osoo hin ta'in ha seenaa hojjetu. Miskiina wallah. Amma sii galaa seenaa hojjetuu fi barreessu illee garagaraa beek. Warra seenaa hojjetu ha seenaas galmeessu ha seenaas barreessu roga hundaan aduu har'aa booda biyyi tun isin qabdii beek. Isin abbaan amaanaa jabeessa. Tokkummaa jabeessa. Barnoota irratti cicha. Safuu ummata keessanii eega. Biyyi tun ana malee akka nama tokko hin qabnetti uf lakkaawa. Adaamaan ana qofa qabdi jechuu qaba tokko tokkoon namaatu. Ani maal silaa hizbi qoxoraamii beek. Nama gaafa ummata lakkaawan qofa maqaan isaa katabu Rabbi sin taasisin. Adaaman ana malee hin qabdu jii tarkaanfadhu. Hujii qabatte murteessi. Hujii qabatte bareechi. Hujii qabatte tolchii bareechi. Miilli xiqqaan kuni yeroo har'a waa wal harkaa fuudhan jirratu. Dhaloonni qubee nutis isin lakkaawwannaa bar. Akka abbaa Islaamatti, akka Muslimatti isin lakkaawwannaa beek. Itti fufiinsi keenya isini. Burqaan beekumsaa Qur'aana Rabbiiti. Akkas hin dogoggoriin hadaraa. Burqaan beekumsa duniyaa gubbaa jiruu Qur'aana Rabbiiti. Namni Qur'aana Rabbii beeke wanni takka ta'e inni wallaalu hin jirtu. Hayyoonni duniyaa tana jabaa amma eenyu yoo jedhan nama barnoota Islaamatii fi barnoota birootis wajji beeku. Sanii beek. Namni kun irruudha beeki. Falaasama qaraa beek. Falaasama waan nam tokko falassafe qaraa. Namni waan namni falassafe qara'uu fi waan Rabbiin buuse qara'u tokko. Namni waan Rabbiin buuse qara'ee ofii falassafa malee falaasama namaatuun qara'u beek. Waan namni mirqaanee guyyaa tokko katabe baatii dhuftu immoo hogga waan san dubbise a'aa wanni kun sirrii misirreessuun qaba abbaan uju. San umrii qabannee deemnaan nuti. Shari'aa teessanii bakka baradhaa. Ijoollee teenya ta barnoota Islaamatiin digirii qabdu, diploomaa qabdu, maastara qabdu. Barnoota duniyaan qaraatu hunda qabdu barbaanna nuti. Aduu har'aa booda Islaamummaan qulwallaa sadeen hin geggeessan hin jirtu beek. Sun anaa fi abbaa kiyya irra dhaabbatte. Abbaan kiyya qulwallaa sadeen qofa beeka Ibroo Sayid. Nama nagayaati miskiina. Diin jaalata. Qulwallaa sadeen Faatihaa wajji afran kana beeka abbaan kiyya. Awwaan nazrii ofirra godhe. Hortee abbaan kiyya hore keessa ijoolleen Qur'aana qaraanii akka hin dabarre. Akkasii beek. Daangaa abbaatu godha waan ufitti. Lammii teessii daangaa godha. Anaa booda ana banyaa ibqaa. Dhaaddannoo warra eedis ni beekta. Banee ibqaa. Banyaa ibqaa. Amma sii galee zimmitaa isabar. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galee banyaa ibqaa waan jaan wallaalli Qur'aanaa wallaalli ilmii ka abboota kiyya keessa ture sun hortee tiyyarra dhaabbatu qaba jechuu qaba tokko tokkoon namaa. Dhaabbatu qaba. Beekan mataa lultan lultanillee isin hin baasu beek. Feetan akkana jejjettanillee isin hin baasu. Waan anjuu kanarraa gara tokko hin dhayitan. Ijoolleen teenya asrii fi ganama gara maaddaa Qur'aanaa. Guyyaa gara mana barnootaa. Amiin maal jeenaan ji'a mata 10 as deemu magaalaan tun namni haajaa dhaqu kun hundi ilma isaa bira dhaqa. Silaa gurracha seemaa. Silaa gurra himaanii sodaadhe gurri hin dhaga'u ree. Kudhanarraa mucuma kee bira dhayxa haajaadhaaf as duuba. Amaanaa barbaadi duniyaan har'a. Duniyaan har'a nama hin dhabne nama amaanaa qabu dhabde. Duniyaan nama barate hin dhabne nama gubboo hin nyaanne dhabde. Duniyaan har'a nama hin dhabne nama ija wal qixaatiin nama laaluu dhabde. Duniyaan nama barate hin dhabne beek. Nama barate hin dhabne guutuu qabdi. Laakiin nama amaanaa qabu baatirii ibsanii barbaada. Ati kaampaanii takka yoo goote eenyutti barbaadda? Mucaa adeera keetiiti? No. Habooti? Laa. Eenyu? Nama beekumsa qabu. Nama kaampaanii san hoogganuu danda'u barbaada. Masgiida yoo ijaarte ilma akaakoo keetiin fidda? Laa. Nama masgiida salaachisuu danda'u ka masgiidan dhaabbatuu danda'u finnatu. Hujiin akkana nabiin nu barsiise sallallahu alaihi wasallam. Nabiin guyyaa hijiraa deemu namticha mushrikaa tokko kireeffate. Odoo namni islaamaa sun jiru maaliif namticha mushrikaa san guyyaa hanga inni Makkaa Madiinaa jidduu isaan geessu maa namticha san kireeffate ni beektaa? Namtichi karaa beeka, jogiraafii beeka, karaa gabaabaa beeka, karaa dheeraa beeka, karaa miliqaa beeka, karaa dhokatan beeka. Akkasii bar odoo sahaabaan taa'u namticha san kiraa fuudhanii kafalaniif. Maal jechuun hujii nama beekutu itti aana jechuudha. Kunoo Sheek Kamaal as na dura taa'u jira. Gizee biroo qissaa himaa ture. Biyya Su'uudii tana gaafa dura dhayne dalagaa barbaada deemne je. Aboo garaaja ni beeytanii? Sheekha yoo irraa gore naaf himtan. Garaaja ni beeytani naan laa jenneen je. Makiinaa oofuu ni beeytani? Laa. Maarroo ni beeytani? Laa. Yaa jamaa'a ayya shuglin tudawwiruun nuun je je. Sheekharaan dhagee qissaa kana. Kunoo Sheek Kamaal har'a na dura jira. Sayaa jaran duuba hujii akkam barbaadan? Waan hunda laa laa eega jettan maal barbaada? Hujii akkam barbaadan? Nuti hujiin nun dinne, nuutu hujii dide. Miskiina nama sii gala. Hujiin dhabne ammas nuti hujiin nu dhabe. Waan nuti fee waan silaa humna teenya nuti hin feenu. Waan nuti feenu humna itti hin qabnu. Asit dhabne. Asuma wal bira kunnee beeki hujiin. Hujii silaa humna teenyaa ni tuffanne. Ta nurra guddoo nu tuffatte. Jidduu lafatti hafne. Akkasii beek. Hujiin dhabame hoggaa jedhaan nin koflaa beek. Nuutu nama hujii hin ta'in qophii takka hin qabnu zeeroodha. Uf jiraachifnee biyya jiraachisuuf qophii hin qabnu. Dargaggeessi an argu kun aduu har'aa booda dargaggeessa qophaawaa haa ta'u. Waan hojjatuu barbaachisu hunda hojjadhu magaalaa tanatti biyya birottuu ni hojjatta an nin beeka. Wanni Jiizaanitti hojjatan ta Adaamatti hin taane maali isiin? Maali isiin? Ta Riyaaditti hojjatan tan Finfinneetti hojjatuu hin taane maali isiin mee naa himaa maali isiin? Wanni biyya faranjii hoggaa deeman magaalota adda addatti hojjatan ta magaalaa biyya teenyatti hojjatuu hin taane maali isiin? Maali? Maali isiin? Hoggachi dhayxee ni hojjatta asitti maal hojjatu si dhoorga? Ilma baluuti wannii dalaga naan je'an jechuma. Agabuu bullee beek. Aalama kana aalama shorroqqee kana shorroqqee kana keessaa bayaadha. Gadaan nuti itti fuula deebine gadaa diin, gadaa misoomaa, gadaa hawaasummaa, gadaa oollummaa, gadaa jiruuf jireenya, ha oolaa fi bultii, diinii fi diinagdee, diinii fi hawaasummaati aduu har'aa booda. Allahu Akbar. Kun immoo dhiira qophooytutti haajama. Gadaa akkasiitiif haa qophooynu. Ilmaanitti dabarsuudhaaf haa qophooynu. Hujii harkaa qabnu ilmoo dabarsuuf haa tattaaffii goonu. Haawwan, shamarran ilmoo haadha tolcha abbaa dura. Abbaa dura ilmoo haadha tolcha. Ilmoon haati niyyaa hin qabne yoo rahmatuma Rabbii ta'e malee bakki isiin dhayxu hin jiru. Niyyaa abbarrallee niyyaa haadhaa barbaachisa. Aduu har'aa waan isinii dhaamu. Ilmoo teessan wareegama irra kafalaati. Ijoollee xixiqqoo nama lama Ammaarii fi Munzir fuunee shogolee dhayne. Dhiifama wama kanallee himuullee hin fedhu sila. Markaza Tahfiizul Qur'aan markaza Ibnu Kasiirii jira. Ijoollee umriin amata 12tiin xixiqqoo lama geessee dhaqe. Jarri naan rakkatte na laalanii na beekan. Sheekh ijoollee tana akkam goonaa jedhan. Aboo ijoollee tana mee fatanaa godhaa ijoollee amma isin wali qabdanirra ijoollee tiyyi tanaa irra jabduu jedhe. Gaafa san isaan juuz 20 haffazan. Sheekha bar dubbiin saniimii jedhan. Nuti ijoollee tana Khamisaa fi Arba'aa soomansiifna. Khamisaa fi Isniina soomansiifna. Halkan leeylii kaanee salaachifna. Tana akkam goonaa naan jedhe. Daa'imman kana akkam goona? Daa'imman kana akkuma ijoollee teessan san gootan godhaa. Firraa na kabajanii irra xixiqqoo ijoollee markaza san keessa jirtuun. Maal jennee geessine? Ani miskiinaa beeki. Maallaqan maallaqaa fi an ajnabiyyiidha. Miskiina wallah. Amma sii galee na wanni ajnabiyyi namni gariin dubartii qofa ajnabiyyi jaami ani maallaqni isa biratti ajnabiyyi waa beeku. Yeroo nuti wal agarru ni fagaata. Maallaqa hin qabnu waa waliin corree 6000 takka kiisha kaadhee maal waliin jenne haadha Ammaar wajji. Ijoollee tana anaatu dahaba kiyya cinaa tokko itti gurguraa. Allahu akbar. Nuti kafaltii jira jennee geessinee beek. 6000 san waan baatii muraasaa kafalee gaafa san 6000 xiqqoo bareeda. Miskiina saba sii galaa. Waan irraa hafe anaa dahaba gurguratti wal taanee ijoollee fuudhee dhaqe. Ijoollee narraa galmeessanii khalaas gaafirraa deemaa jedhan. Maal wanni isiniin kafalu barumaan kafaltu jedhan. Akkam hin kafaltu deemfirraa ijoolleen fi sibiilillaa haffasdii rabbi nagayaan si haa galchuu jedhan. Mee akkattiin fatanaa kufee egarte kufee ka'e gartee rabbumaan na baase. Silaa maallaqa nama kafalchiisan je'ee hafe kufe moo hin kufne? Ijoollee ellaanuu markazni bilaashii haffasiise. An odeeffannoo hin qabu. Waan qabnu itti gurgurraan geessine humallee hin qabnu beek. An haa si fayyadumaaf hin je'e malee nama tuni hujii ittiin dhaaddatanii mi beek rabbiin ni beekaan dhaaddannaa mita. Dubartiin ilaa akkas jettutti ilmoo bakkaan ga'uun ni jabaata. Irra jabaadhaa keessaawuu gandi amma karaa qabatee jira gama keenya kanaan joolleen markaza qur'aanarraa baatu asri asri joollee high school irraa baatu fakkaati. Guyyaan an guyyaa sanirra gammadu hin jiru karaa hoggan masgida deemu assalaamu alaikum oduman juudha afaan na dhukkube ilaa masgida deemu. Wallaahi ijoollee sana. Takka xixiqqoon ziyaara takka gurguddoo assalaamu alaikum jedha. Gammachuun akkasirra gammade hin qabu. Ijoollee masgiidarraa haffasdee ol yaatu, markaza khabbaabirraa haffasdee gad yaatu, karaa kanatti hoggoo wal bira dabartu guyyaan guyyaa sanirra an gammadu hin jiru. Gandi kuni sullama milkii miila irra kaayee jedhee amana. Allahu akbar. Yoo akka kanaan itti fufame sullama milkiidha miila irra kaayee jira gandi kun. Ganda biroo nin dhaqiniifin wallaale malee gandi hin jiru jechuu kiyyaamii beek. Kanuma beekan himanii. Ka biroo immoo kanaa ol tahuutu mala. Guddinni keenya Qur'aana wajjiin. Guddinni keenya, hormaanni keenya, taajiruun keenya Qur'aana wajjiin. Mootomuun keenya Qur'aana wajjiin. Filamuun keenya Qur'aana wajjiin. Sooramuun keenya Qur'aana wajjiin. Qur'aana lafatti dhiifnee bakka takka illee hin dhaqnu ol deemtaniituma nu bira deebitan. Akka akkas hin taane iimaana islaamummaa qabadhaa guddadhaa. Islaamummaan haa isin wajji guddattu. Jazaakumullahu khayran. Hedduu mirqaane na fakkaata. Takkaa hanganallee hin taane dhiyoo tana. Wayiin na keessa jira isinii himee jira. Dhiifamallee naa godha. Hangaan xiqqoo isinirratti dheeressee. Silaa guyyaa ufii abbaa waa hedduu naasawu har'a immoo narraa banamte xiqqoo. Dhiyoo tana sodaachaa ture. Illaanuu ganda ganda ufii jechuun ganda ufii jechuun akkana. Isinii galee amma nagaan naa galatooma. Galanni keessan akka itti kafalu hin beeku. Galata guddaa Rabbi isinii haa kafalu. Ilaa har'aa sabbartanii bakka kana turtanii as eeguudhaaf jazaa gurguddoo Rabbi irraa argadha. Warri waan kanarratti laffaatan koree tajaajilaa kanarraa kaasee ilaa hundi keessanii fi warri hirmaattan hundi jazaa Rabbi isinii haa kafalu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheeka Mee keenya takbiiraa maal jettaniin mee? Inshallah hin xumurree dhaamsa qabna. Nama Dhaamsa tokko takka. kaka'uun barbaanne maaliif jennaan nama daqiiqaa takka isin arguu hawwitan wahiitu jiraat mee takbiiraa maal jettaniin mee? Mee takkaa takbiiraa jedhaa mee? Nama baga nuu dhuftanii qofa jedhu Haajii keenna Haajii Huseen Aliyyi falyatafaddal mashkuuran wa Inshallah hanga ma'juuraa. isaan gara waltajjiitti dhufanii waldaan waldaan jahan torban diidaa torban diidaa torbaan akka har'aa waltajjii kanarratti sagantaa muhaadaraa bal'aa isaa waan qabuuf hawaasni bal'aan sagantaa kanarratti akka hirmaattan dhaamsa isinii dabarsa. Waldaan Torbaan torban diidaa. har'aa asuma waan taheef irratti hirmaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khutbaa akkan qaraane ani afran isaan jedhan sanuuyyuu tolchee hin haffazne. Kanaaf jecha hin godha yoo jedhe xiinxallaa fudhachuu malee yookaan dadhabbinna mul'isuu malee wanni biroo homaa hin godhu. Waan ajaa'ibaati. Akka Shee Muhammad Amin Ibrootii turtan naa turtanii anuu hin eegu. Alhamdulillah isaan kunuu kuma kuma ka jedhan san 2000 10,000 miliyoona nuu ka shakkarani namni akkanumattuu taa'ee isaan akkanatti immoo dhaabbatanii edaa isaan wayita waggaa torbaa san irraa baratanii Ani daqiiqa 5 yoo dhaabadhe luyti na kirkiruun hin oolu. Kanaafuu sheekan waa lama sadi atuu jedha. Isin daqiiqaa naa qabaa, yoo guddate 4 akka hin caalle dhaabi jedha. Waa lama sadi atuu jedha. Tokkoffaa, guyyaa kiyyaa mika jedhan. Wallahi namni waan ufii akkanuma jedhaaf yoo taate malee, isaan guyyaa kana caalu kam argachuu akka barbaadan naaf hin galu. Akkam fuune haadha Ammaar qabanii ta biraa isaan hin barbaachisu, seenaa isaanii isaantu nutti hime. Akka argitanii hin bashannanne, bakka bashannanaan qabnu isaanuu jedhan. Kanaaf jecha guyyaan guyyaa ilmaanii isaanii kun guyyama isaati. Ka biraa, waan isaan nu qaraasisan kana akkuma isaan jedhan odoo barruun ta'e, osoo kaaseetiin ta'e, osoo irra deebineetiin hin dhageeffanne, maatii keenna akka isaaniititti hoogganna. Ta amma isaan asitti jedhan irra deebi'a, matama duree duree isii jedha odoo jedhamne, namni 10 50% himuu dandeenyu hin jirru. Kanaafuu yoo Rabbiin jedhe edaa nuti rahmatuma Rabbiitiin jiraanna. Yoo ilmaan teenna, maatii keenna kidmaa wayii hanqifne, sanuu ka taphaa, sanuu ka booharsiisuu, Rabbiin na gaafattinnaan ani har'aan booda yoo shakkiin natti seene malee, kanaan dura an kubbarraa dhoorguun kiyya, tapharraa dhoorguun kiyya sirrima jedhee waan ufii jibbe jibbisiisu, waan ufii jaaladhe jaalachiisu. Dhiifama hedduu gaafatan. Dhiifamni wayiitu hin jiru. Guyyaa cidhaa, guyyaa cidhaa misirroon duruma deema. Guyyaa cidhaa misirroo warra jaala isaaniitirraa kuursii tama xiqqoo haga tanallee taatu ol taate irra taa'a. Kanaaf jecha sheeyni kenna warri isin ol baasee olamaa'ota kaan akkas godhe suni beekeeti. Isaan waa barsiisaa jiru yookaan isaan misirroo waan kanaatiif jechuufi malee, isaan gadi hambisanii isin ol godhuuf waan taateef ammuman gaafadhe. "Don't be sorry too much." Amman akkas jedhe, Ingiliffa isaaniitii deebii naan jedhe namni. Kanaaf jecha homaa hin gaddini, homaa rakkoon hin jiru. Rabbiin isaan milkeesse, Rabbiin isaan milkeesse nullee haa milkeessu. Rabbiin isaanii ta'e nullee haa ta'u. Guyyaa har'aan hundaayyuu warra asitti baane, Rabbiin isaan qofaafii miti. Isaan waan diin hojjetanii diin cinaa dhaabattan dhaabanne jedhee warra Rabbiin isaan waliin nu galmeessu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi biyya teenya nagaa haa godhu. Gorsa fudhanne kana warra itti dhimma bayu Rabbiin nu haa godhu. Amiin. Silaa wanni isaanii irraa deebii ka barbaadu hedduu, kanumaan geessinaa, umrii dheeraa isaanii hawwina. Eessatti baratanii osoo gaafadhe natti tolaa ture. Maaliif ka Ammaar waan barate barate kitaaba kanarraa agarre. Isaan akaadaamiis, diiniis, kabilis, kabiris, kabiris beekanii jiru. Insha Allah nu isaaninuu mootu kuma kuma galatooma isaanin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله Haajii وبركاته. kenna galatoomaa jenna. Ustaaz Ibsaa Hasan haja wahiitiif bayanii na hoffolchaa jedhanii ganama irraa إن sagantaa شاء الله kanatti nu dhufanii namoonni xilaa